Jecha uumamaa kan har'aaf qabannee dhufne keessaa inni tokko ice jedha kun immoo ice. So ice jechuun cabbii jechuudha. Afaan Amaaraatiin isa baradoo jedhaniin sani. So cabbiin kuni gosoota qaba. Isee gurguddaa san jechuudha kun ammoo. Get me some ice. Get me some ice. Baradoo naaf kennii jechuudha yookiin immoo cabbii naaf kennii jechuudha jirra. Fakkeenya inni itti aanu the ice has melted. The ice has melted. Cabbiin yookiin immoo baradoon baqeeraa jechuudha. Jechi itti aanu moon jedha. Mooniin immoo akkuma agartan kana ji'a jechuudha. Ji'a. So fakkeenyi jalqabaa kan ji'a wal qabatu the moon is out. The moon is out. Ji'ini baate. Look at the moon. Look at the moon. Hiikaan isaa maali? Look at jechuun laali achi yookiin immoo laali ji'a. Yookiin immoo ji'a laalime jechuu dandeenya jechuudha. The moon has set. Ji'ini seente. The moon has set. Ji'ini lixxe jechuu dandeenya jechuudha. The moon has not risen yet. Asirratti ji'ini hamma ammaa hin baane jechuu barbaaddu akkana jetta jechuudha. The moon has not risen yet. Ji'ini hamma ammaa hin baane jechuudha. Amma immoo isa rain jedhamu dhufne jechuudha. Jechoota uumamaa keessaa kan baruun isaa dirqama isa rain jedhutti dhufne jechuudha. Dubbisni isaa akkam jenne rain jennee dubbifna jechuudha. Rain. Rain jechuun immoo rooba jechuudha. So fakkeenya jalqabaa maal jedha? It may rain. Tarii roobuu danda'a jedha. It may rain. Roobuu malaa yookiin immoo roobuu danda'a jechuudha. Yeroo sanitti yoo roobni jiraataa jira yeroo haasoo sana haasoftutti roobni yoo roobutti jiraate maal jetta? It is raining. It is raining. Asirratti it jedhee s-tu mul'ata. I hin jirtu apostrophe tana wanni fayyadamneef walitti butuudhaafi it is kan jedhu short godhuudhaafi akka viidiyoo biraa irratti ilaaltanitti jechuudha. It is raining. It is raining jettaa jechuudha daftee yeroo jettu. Hiikaan isaa roobaa jira jechuudha. We need rain. Asirratti rooba barbaannaa jechuu barbaadde we need rain. Rooba nu barbaachisa. Rooba barbaannaa. Kun immoo sky jedha. Sky jechuun isa kana samii jechuudha. Fakkeenya jalqabaa look at the sky. Look at the sky. Dafnee yeroo jennu look at the sky. Gara samii ilaali yookiin ilaalime. The sky is blue. The sky is blue. Samiin cuquliisa. The sky is clear. Samiin qulqulluu yeroo taatu maal jetta? The sky is clear. Samiin qulqulluudha jechuudha duumessa irraayis. The sky is getting dark. The sky is getting dark jechuun asirratti samiin dukkanaa'aa jira. Duumessaatu dukkaneessaa jechuudha. Yookiin immoo ifni dhabamuudhaan aduun seenuudhaan samiin dukkanaa'aa jechuudha. So the sky is getting dark. Samiin dukkanaa'aa jira. Kun immoo snow jedha. Snow. Snowiin isa reefurraa yookiin immoo ice irraa wanni adda godhu kun xixiqqaadha. Akka roobatti rooba jechuudha gubbarraa. Biyyoonni baay'een isii kana hin qabaatu. Akkuma viidiyoo irratti agartan kana. So snow jennaanii jechuudha kanaan. Fakkeenya akka jalqabatti snowin wal qabsiisnee ilaallu. The snow will soon disappear jedha. The snow will soon disappear. Cabbiin yeroo gabaabaa keessatti dhabamti jechuudha. It snowed in London last night. It snowed in London last night. It snowed in London last night jechuun halkan darbe yookiin immoo kaleessa galgala Londanitti cabbiin buuteera jechuudha. It is supposed to snow tomorrow. It is supposed to snow tomorrow. Dafnee yeroo jennu maal jenna? It is supposed to snow tomorrow. Boru cabbiin ni bu'a yookiin immoo in rooba jedhamee eegamaa jedha. Snow completely covered the town. Snow completely covered the town jedha. Asirratti snow jechuun akkuma laallee cabbii jechuudha. Completely covered, guutumaa guututti cufeera. The town, magaalattii jechuudha. So dafnee yeroo jennu maal jenna? Snow completely covered the town. Stars jedha kun immoo stars. Stars jechuun urjiilee jechuudha. You are a star. Ati urjiidha siin jedha nam tokko yeroo si faarsu. Ati urjiidha siin jedha. Urjiillee ta'uu baattu ati akka urjiitii jechuudha. Fakkeenyi biraa maal jedha? The stars came out. The stars came out. Urjiileen bahaniiru jechuudha. In mul'atu jechuudha samii keessa yoo ilaalle. The sky is full of stars. Samiin urjiileedhaan guutamaniiru jechuudha. I want to be star. I want to be a star. Urjiin ta'uu barbaada jechuudha. Isuma kana waa'ee want to kan jedhu yeroo hedduu gabaabsinee yeroo jennu I wanna ta'a jechuudha. I wanna be a star. Urjiin ta'uu barbaada jechuudha. Urjii ta'uu baattus beekamaan ta'uu barbaada jechuudha asirratti hiikni isaati. So urjii ta'uun barbaada.